Kilinika Addaa Ilkaanii Dr. Akliluu Technology ammayyaa isa dhumaan kan kalaqame 3D Digital Panoramic fi Cephalometric X-ray fichisiisuudhaan Neurosurgery'dhaaf tajaajila baqaqsanii yaaluu keessoo afaanii tajaajila baqaqsanii yaaluu buqqee mataaf akkasumas tajaajila baqaqsanii yaaluu mormaa oliitiif bu'aasaa immoo CD'dhaan isiniif kennina. Meeshaa walirraa fageenya nervii fayyadamuun hidda ilkaanii ilkaan irrattan guutuu kan caccabee nyaatame guutuudhaan fayyuu kan hin dandeenye ammoo buqqisuun akkasumas ilkaan qulleessoo ilkaanota nam-tolchee dhaabuuf nuyi ogeessota muuxannoo yeroo dheeraa qabnudha. Yaaddoon qabaatinaa daa'immaniif ammoo kutaa adda ta'e qopheessineerra. Dhukkubsattoota dhibee sukkaaraa qaban akkasumas ilkaan jajal'atan kan hojjechiifataniif dhibbeentaa 10-25 har'isa gatii ni goona. Lakkoofsi bilbilaa 0911-39-1548. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan Gurdshoolaa Teelee Fuuldura, lakkoofsi 2ffaan BisraateGabreel Warshaa Qalabii Fuuldura Gamoo Saan Darbii 3ffaadha. Lakkoofsi 3ffaan Gurdshoolaa Holiy City Center Darbii 3ffaadha. Lakkoofsi 4 Boolee Medaaniyaalemii Gamoo Oromiyaa Darbii 1ffaan nu argachuu dandeessu. Kilinika Addaa Ilkaanii Dr. Akliluu.